Hooggantooti jijjiirama baay'ee abdataman mootummaa barree jijjiiramuun isaanii Afrikaa diimokiraasiin akka naafattuuf sabab ta'ee jira jedha gabaasi kolomistiin Ameerikaa beekamaa Mikaayel Ruubii Waashingitan Egzaamaan irra barreesse. Gabaasi bulcha guddaa duraanii Saadam Huseen qeequun itti keeyyaate Afrikaa keessa Roobeert Mugaabee, Isaayyaas Afwarq, Paawul Kaagameef Mahammad Abdullaa Farmaajo akka jaba hojii isaanii xiinxaluu uummata bobboros kune. Badhaafamtoota Noobeelii nageenya lam Dr. Abiyyi Ahmad Aliitiif bulchitu Maayinamaar Aung San Suu Kyi warri waadaa uummata nyaati jechuun gati dabse. Bulchaan Itoophiyaa kun nageenya biyyoolaa Eertira waliin buuseen namoota hedduu bira kabaja argate ture ka jedhe gabaasichi. Mootummaan Dr. Abiyyi Ahmad aangoo turuuf jecha murteen inni guyyaa roobii mammadi federeeshinii irra dabarsa Afrikaa mootii abbarree dhibi dabalachuu mul'ifti jechuun nageenyi dhabe bar bulchiisisa keessatti ta'uu jiru gargaaramte wanni kun biyya Afrikaa keessa baay'een lakkoofsa uummataatiin lamaffaarratti argamtu Itoophiyaa waraana naquu dandeetti jechuurraa jalqaba irraa waan tokko tokko mimmiidhaasuun uummata bira faarfamuuf diraama hojjetu. Achiin bood gargalanii uummata nyaachuun amal mootummoota barreetii kajedh xiinxalaan qondaal Peentagoon duraanii kunen Saadam Huseen bar 1990moota keessa akka jaba garee dippiloomaatota qofa osoo hin taane gaazixeessitoota facuuf dabalatee qaamolee gargaraati eegi faarfamaa tureen duubas gargalee rasaasa deebi'uun Iraaq qofa osoo hin taane addunyaa miidhe jechuun seena waggoota 20 dur taayyaa dachees. Maqaa nageenyaatiin badhaas Noobeelii nageenya fudhattee Islaamota Burmaa akka maraachiifti jechuun niitii bulchitu Maayinamaar Hoommat barreeffami Waashingitan Egzaamaayinar kunen. Pireezidaantiin Soomaliyaa Mahammad Abdullaa Farmaajoolleen baran gosa dheereffachuuf jecha harka lafaan dhaanaa jiraachuun isa garee Alshabaab bira fudhatamu waan hin qabaanneef biyyatti gara rakkoo hamtuu deebisuu dandeetti jechuurra. Bilisummaa Roodeshiyaa yookaan Zimbaabe ammaatti aansee bulchoota Ameerikaa kanneen akka Jiimi Kaarter faan Mugaabee harka dhaanaa turan. Isaayyaas Afwarqii barinni Eertira Itoophiyaa irra fonqolchi mootummaa jijjiiramaaf nam diimokiraasii jedhamuun faarfamaa ture. Bulchaan Ruwaandaa Paawul Kaagame illeen akkuma kan diraama hojjeteen addunyaa duratti ergamtoota rabbi fakkeeffamanis waada uummata nyaatanii mootummaa barree badaa jijjiiraman ka jedhe gabaasichi. Bulchaan Itoophiyaa hamman harka qab Dr. Abiyyi Ahmad Aliilleen garasi gulufuu jir jechuun akeekachees. Abiyyi Mugaabee ta'uuf deema. Farmaajoon Siyaad Barre ta'uu barbaada. Isaan lamaanuu garuu adoomni hin qabaatin ibiddaan taphachuu jiran ka jedhe barreeffami xiinxala ganna 48 kunin. Uummati isaanii karoor jarii yaada waan hin fudhanneef golii ofirra lakkoofsiisuun of nyaachisuu danda'an jechuun xiinxalli isa gargolobuu deebi. Qondaala Ameerikaa duraatiif irra hormi kalakkaayinitik Ruubiin jedhamu hunduu barreeffami isa gabaaba jechoota afaan faranjii jajajjaboof fayyadamuun bulchoota biyyoota hedduu gingilcha kanaan dhuma irratti akkan jechuun dhamaat. Bulchooti Afrikaa baalam jechuun Farmaajoof Dr. Abiyyi Ahmad oobjuun barbeela kasaa yaadan kun biyyatti gar waraanamaa seensisuu waan dandeettuuf. Bulchooti biyyoota Afrikaa kadheet kan kee jiran yoo wal arganii billici yookaan suura qof ka'u lakkisanii bulcha Itoophiyaatiif Soomaliyaa kan gorsu qaban jechuun xiinxalli isa afaan good.